nan callisas mee jedheen callisuu dadhabe. Nan dhiisaa akkuma warra kaanii dhiiseetuma qoosaa biraa qoosaa jennaan nan dadhabe dhugaa rabbiiti. Nan ciisa malee rafu. Namni nuti miidiyaa kanarraa qabnu jechuudha. Namni beekamaan tokko mubee bichaadha. Mubee bichaadha kan ijoollee mana madaamiitti dubbachuu danda'u. Rakkoo ijoollee shamara biyya hambaa keessatti irratti geggeeffamu keessaa nuti kan qabnu mubee bichaadha. Qoy mubee ilaalcha gaarii illee hin qabnu ko. Uumaa wanti gooneef hin jiru baraa mubeedhaan. Namni iyyuu ilaalcha gaarii isaaf hin qabu. Isa bichaadha kan dhukkubu bakka waa'een ijoollee biyya hambaa kana keessa jechuudha. Inni kaan bakka yeroo irdaata bichaadha. Itoophiyaa keessas jiraadha. Iddoo feetan jiraadha. Yeroo rakkoo keessanii bichaadha. Ortodoksiis ta'e, Musliimas ta'e, Pheenxees ta'e nan galchu garu. Yeroo rakkoo keessanii bichaadha kan miidiyaa irra baatan irdaata ijoollee biyya arabaa irra barbaadan. Yeroo isaan rakkatan. Ijoollee koo yeroo isin rakkatan, yeroo isin faaruu eebbisiiftan, yeroo isin waan gaarii godhatan, yeroo cidhaa, yeroo maali rakkoo keessan irratti yeroo isin irdaataa gaafattan dhuftanii hirmaattudha ko. Ijoolleen har'a biyya Saawudii keessatti bismillaahi jedhamtee qalamaa jirtu jechuudha. Marziin itti kenname joonjessanii akka isheen yookiin biyya biraa deemtee dalagachuu hin dandeenyu jechuu hin dandeenye kasaan gochaa jiran ijoollee biyya arabaati ko. Ishee yeroo isin rakkattan dhuftee isin gargaartu ko. Nan callisa jennaan nan callisuu dadhabee bara. Irriiban dhabee karaa kamiin rafa? Saa 24 imooniin bilbilama. Karaa kamiin rafa? WhatsAppidhaan sagaleen jira karaa kamiin rafa? Messengeridhaan meseejiin jira karaa kamiin rafa? Kan qalamaa jiru ko ijoollee biyya arabaati. Bakka yeroo irdaataa bichaadha. Ijoolleen biyya arabaa kan barbaadamtu. Yeroo isheen rakkattee namni ba'ee sagalee ta'uuf hin jiru. Itoophiyaa keessa soo jiraattan namni ba'ee sagalee ta'uuf hin jiru. Ijoollee biyya arabaa kan isin barbaadanu yeroo isheen fayyaa qabdu bichaadha. Gazaba ishee qofaadha. Isheen hin barbaachistu. Isheen hin barbaachistu. Qoy maatiin hin jiru. Maatiin ijoollee biyya arabaatti ergate hin jiru biyya keessa. Maatiin ijoollee isaa biyya arabaatti ergate Itoophiyaa keessa hin jiru. Waan gochuu hoo dadhabe ijoolleen isaanii silkii qabu miti. Bahanii mangistiidhaan maaloo ijoollee teenya. Inni erguudhaa yaadu hoo. Inni biyya arabaatti erguu yaadu hoo. Ijoolleen biyya Saawudii deemaa jiruuf qophiirra jiranu. Isin bakka ergataniituma birrii bichaadha kan isin eegdan. Maali yoo inni asirra taa'ee uummanni kun jechuudha. Maali ortodoksiin ba'ee yoo ijoollee biyya arabaatti sagalee ta'ee isaanii miti kan beeta kiristaanii ijaaru. Warra abbaa fannoo yoo taatanii, barsiisota soo taatanii, daaqonoota soo taatanii, ijoollee biyya arabaa keessatti qalamaa jirtu yoo baatanii sagalee taatan maal taatu? Yeroo rakkoo keessan qofaadha. Pheenxee soo taatan yeroo baatanii lallabdanu obboleessa keessa si biraa rakkatuuf baatee yoo sagalee taate hoo irdaataa bichaadhaa fi kan isin barbaadan ijoollee biyya arabaa. Irdaataa qofaa fi kan isin barbaadanii kan biyya biraa torbee tokko miti guyyaa tokko keessa rakkoo sana irratti dhufee furmaata laata. Kan Itoophiyaa garuu hoo daangaa darbee bara daangaa darbee ijoolleen biyya Saawudii keessa jiran immoo zeegaa biyya biraa biyya shaniif ikkoo gitan ta'ani. Sanyiin akka Itoophiyaa koo baay'atee biyya hambaa keessatti rakkataa jiru hin jiruumi. Bakka shamarri biyya arabaa ammuma ishiin fayyaa qabdutti ammuma ishiin ganzaba qabdu bichaatti kan isinii barbaaddan. Uummanni miidiyaa kanarra jiru mubee bichaadhaa qoy. Mubee bichaadhaa qoy kan shamara biyya arabaatiif quuqamu mubaarik bichaata sirra jira qoy. Inni kaan ajandaa biraa qabatee taa'ee TikTok irraa qoosa. Inni kaan ajandaa biraa qabatee taa'ee TikTok irraa qoosa. Bakka osoo ammoo namni tokko rakkate jedhanii osoo namni tokko jajaamee jedhanii osoo namni tokko cabee jedhanii ko ijoolleen biyya araa keessa jirtan adaraa keessa jedhanii irdaataaf kan dursa dhaabbata warra hamma ta'anii qoosanidha bara. Warra hamma ta'e yeroo geemi yeroo maali kan gargaarsa namarraa barbaadu garuu har'a tokko bahee sagalee ta'an jiru. Bakka kan isin nu barbaade yeroo fayyaa qaban bichaadha. Shabara biyya arabaatii inni biyya keessa jiru sagalee ta'uu hin danda'u. Waan biraa kun godhan jenne miidiyaan tokkicha ta'ee sagaleen tokko ta'ee ijoolleen biyya arabaa Saawudii jiran furmaata akka argatan isaan biyya arabaan akka biyya irraan ba'an hundi afaan tokko ta'ee yoo sagalee ta'e furmaata argachuu dandeessi ijoolleen keenya. Kan qalamaa jiru ko ilmoo namaati bara. Oolaa miti yookiin sangaa miti kan qalamaa jiru ijoolleen teenya biyya arabaa keessatti. Maaf sagaleen taataana. Maaf sagaleen taataana.
ሸመሪ ብያ አረባ በቃ የሮ ለኮ ኬሰኒ ብቻዳ የሮ እርዳታ ብቻዳ እርዳታ ሚሊዮን ተኮ ጋፈተምተኒ ለችግራችሁ ብቻ ነው እንዴ አረብ ሀገር ያለችው ሴት የምትፈለገው? ኤኬሌ ተቸገረ 2 ሚሊዮን ተጠየቀ። ኤኬሌ ተቸገረ ይሄ 3 ሚሊዮን ተጠየቀ። እነሱ ሲቸገሩስ እነሱ እኮ ብር አይደለም እርዱን ያሉት ነፍሳችን አውጡልን እያሉ እኮ ነው። ሳውዲ አረቢያ ውስጥ እያሉ እየታረዱ ያሉት እኛ ልጆች እኮ ብር እኮ እየጠየቁ አይደለም ከዚህ ቤት አስወጡን ነው። ለምንድን ነው ዝም ያላችሁት? እዚህ ሚዲያ ላይ ያለው ሙባረክ ብቻ ነው እንዴ? እዚህ ፈመስ ሆኖ እዚህ ሚዲያ ላይ ያለ ሙባረክ ብቻ ነው እንዴ? ለሙባረክ እንኳን ደና እይታ የለውም ሰው እግዚአብሔርን በጥሩ እንትን እንኳን የሚያየው ሰው የለም። እሱ ምስኪን ነው። እግዚአብሔርን እንደ ሙባረክ አይቼ አላቅም እዚህ ሚዲያ ላይ ማለት ነው። ምንም ሰተን አይደለም ሙባረክ እግዚአብሔርን ነው የምላችሁ። እንደዚህ ሰው እንዶ በስነ ስርዓቱ እንኳን ክብር እንኳን የሚሰጥ ሰው የለም። እግዚአብሔርን ነው የምላችሁ። ሙባረክ ብቻ ነው እዚህ ሚዲያ ላይ ያለ። ሌላ ህዝብ የለም። ሌላ ህዝብ የለም ወይ? አረብ ሀገር ያለችው ሴቶች ማለት ነው ለእርዳታ ብቻ ነው የምትፈልጉት? ስትቸገሩ ብቻ እንዲረዷቸው ነው የምትፈልጉት? እነሱ ሲቸገሩ አትደርሱላቸው? እነሱ እኮ ኑ አውጡን እንደቻለ ድምፅ ሆኑልን ፍትህ ይሰጠን ያሉት ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ያሉት እየታረዱ ያሉት የኛ ልጆች ናቸው። ብስሚላህ ተብሎ እየታረዱ ያሉት የኛ ልጆች ናቸው። መርዝ እየተሰጣቸው እያሳበዱት ያሉ የኛ ልጆች ናቸው። እዚህ ላይ ያለ ታዲያ ሙባረክ ብቻ ነው? እዚህ ሚዲያ ላይ ያለ ሙባረክ ብቻ ነው? ሌላ ሲቸገር ብቻ ነው እንዴ ወጥቶ ድምፅ የሚሆነው? ሌላ ሽፎኑን የሚያስተዋውቀው ሌላ አበሻ ቀሚሱን የሚያስተዋውቀው ወጥቶ ለአረብ ሀገር ያለች ሴት ድምፅ መሆን አይችልም? የሮፈተ ጉርጉርታን የሮም ኤሻው እንደ ጉርጉርታን ብቻ ዳከ ማስተዋወቃው ጀተን ባተኒ ጆለ ቢያረባት ሰገሌን ታታኒ እሸድማ ቢያረባ ከሰ ጅርቱ ሸድም ገለ መዳሚ ከሰ ጅርቱ እኮ ከንባዬ ፈተሰን ራቤቱ ምዴ ጋፈ ሸረከተ ሞ ባተኒ ሰገሌን ታታኒ ኮታቲ መላከና ዱባሳን ጀነ እኮ ሰገሌኑ ታ መንግስት ኢንፎርማታኑ ፈላቱ ጀደን ማፍጨልስተን ቆይ ማሊ ያደን ነሙ ማንስ እንትነጋሙ እሲን ነማሚቲ ነመራን አለኔ አከሚ ረፍተኒ ቡልታኒ አኒ ምደናያችሁ ደደቢ አከሚ ረፍቱ እንጂ ያን ስልክ ከሰነረቱም ተሰኒ ብልብሉ እንቱራ ኮዝ ልትኒሙ አንማ ብቻ አትመጡ አኖ ኡነደቤ መሌ አኖ አኩመ ሳኒ መሌ መዳሚ ከሰ ጅራ መሌ ነው ዱጋዋ ቀዩት ኦቶን ተንቀሳቀሱ ደንደየሞ ሉቡቲ ያርሳ ጎዴ ጆሌ ብያ አረባ ከና ቢያንስ ነማ እዱ ባሱ ደደቤ ነማ ተኮ ለማ ባሳ ጆሌ ሲቃይ ከሰ ጅራ ማን ያከለ ጭካኔ ወልረት ማፍሰገሌን ታተም ባተኒ አኒ ጪሰ ደቤኮ ኢሞኒ ረፍቲ ደቤ ካምቦ ጅራ ካምበርበርቲ ቆሎለ ፈሽን ቲቤት ከሰ ጅሩ ጅራ ኢሰ ደቅኖሽ እሽን ካም ቢያራ ባውፊያት ኢሰ ደቅኖሽ ኢጆሌ ማቲኒ ያዱ እንደንደው ijoolleen teenya yaaduun dandeessu yeroo nuti dubbannu fiilmii itti fakkaata diraamaa itti fakkaata kan nuti keessa jiru diraamaa isin itti fakkaatan ijoolleen Itoophiyaa jedhan bannaataachuu diraamaa miti kan hojjetaa jirru ijoollee keenya qalamaa irraa biyya keessan irraan bayinaa du'a yoo barbaadan achumatti du'a maatiin keessan isin awwaallatanii as dhuftanii qalamtanii asitti du'utti manaa achumatti duutanii maatiin keessan rakkatanii silaa asitti dhuftanii tuma duutu waan ta'eef achumatti du'aati iddiri aanyaatanii sasini wayya maaliif yoo si rakkata namni ba'ee sagalee isinii ta'uun jiru hunduu kan isin barbaadu yeroo si fayyaa qabdan bichaadha